Simpoziumi mata duree qo'annoon bu'a qabeessiin tumsaa qooda fudhattoota gaafata jedhuun qophaa'e irratti Instituutiin qorannoo Armaawor Hansen waggooti 50 oliitiif hojiilee bu'a qabeessa raawwachuunsaa himame. Daareektar Roolaanaa itti aanaa Instituuticha Dr. Alam Saggad Abdiisaa akka jedhanitti kaayyoon hundeeffamasaa dhibee juzaamii qorachuuf ta'ullee hojiileen walakkaa jaarraa tokko keessatti hojjete garuu danuu ta'u dubbatan. kalaqam lamaqnaas no yitemeserato kayun ndefemsa yero dura midda diben juzami dandetti qamni nama dibe ofirra ittisu qabqorachuf turem imelesa ogoti shantami lamandar bankesattis hojile heddu rawoteram isanis ijar sadandetti foyesum bekum samadisisu malut laboratory ammayao madaksufi biye kesatti ettin gargaramudam akasumas qamule kanif debersun hojile ijo inirawotedam kesattu mutowon policy fi odifnowon yala fayya tif gargaran madisisun sektor kanaf akka tajajilu goderam qoranno fi kalaq hoji kenna tajajila fayya walin walqabsisun milkayna guddadam halikun kancim yote fula durat galtewon fayya ittifayedam hunda yokan walakasa asumat madisisu fi madaksine gahumsi ittifayedam kenya daran dabala sirni fayya kenyas fo yadema institute in kun tumsi fi de gars qatto taf qatto taf jisanitin akamilkan gumacha turusatefi director regata buljinsa baballina bekumsa institute cha doctor aklilu alamu dubatan tamaramariuch ka university ye university ye theory un timirtachawun sicerisu yetagbar timirt lay mirimrachawun indiyakayedunna qatto tan kara heddu gargaram qatto ne wan university ti yadri medan beratan qabatamat akashakalun qorannu nisanis malo rakko furan akka fidufi hojile qonno fayya hawasa foyesuf gargaran akka taanif kesattu barato terratti wogotten soddomi lamadarbanif hojile gugudda hojjeta tureram institute in qoranno Armaawor Hansen humnasa gutun hojjete asarra caalat fayedamuf motumman tiyefanno dabalata kennu fi akka qabudam institute chatti qorata olana kantan doctor tasfaye galano kandubatan mengiste ke inda aqtaqta kaskemeto wedefit wede vaccine leluch ለምርምር ለጤናው ምርምር ዘርፍ የሚያስፈልጉ ሞቱማን አከከለቲ ቲካንካዩ ቀቡ ፉል ድረቲ ገልቴውን ያለፈያቲፍ ገርጋረን አሃሪን አኮሚሽ ዮበርባደሜ ኢንቨስትመንቲ ጉዳረ መዱፊ በርባቺሳ ሰበቢን ኢሳ ቢዮኒ ካኒስ ሐልካን ተቆጥቲ ኢንጉደኒ ሳይንስ ይረቲ ዮጥ ይፈተሜ ፉል ድረቲ ቢየከኛ ከሰቲ ቆረቻ ተላሊስ ተኡ ሜሻሌ ቆረኖ ፊቋኖ ኮሚሽኒ ደንዳማ ካናፋሞ በጀተሁምና ነማፊ ቡራሌ ሚሶማ barbaachisa moraleen misoomaa ahariin amma qabu kun guddachuu qaba botasfaay taaddafsa hojii gaggeessa waldaamii dhamtoota juuzaame biyyoolessaati dhaabbatichi haala hedduun nu fayyadaa ture kan jedhan economically support miyadargachaw self help groups wayme he rasagaz budunoch allu gamadi negdetin qamolen inni deggaru kanin hojile ogumma harkatin jiraten mangudota ibe juzamitin mi daman gargara jira akkasumas carra maddeen dinagdete tikka umun kanin akame shale kulkulina de sufi yero covidis gargaru fi hojile kanis hojjecha toreera ademitike molla university finfinet President Tantu Qorannoof Ceumsa Technology Team Institute in Qoranno Armaawor Hansen kesattu gamadibe juzami tiqqesutin hojile gurgudda rawwachuusa ragabahan bataleye basigadawe hemam qadami no aharin kesattu gamad qorno dibe juzamitin Ethiopia kesatti dabbata dursati akuma bekkamu dibe juzam namota satilamo ratti ibba hama kan qaqqabsisu fi bifas kan balle suwante ef dibe hamaada dabbanni kunis dibe kana hanga dabamsisut kan gaheda